Du'uu fi jiraachuu isaa addaan hin baafanne kaaduu Eegaa namni hime namni oduu kanarra dhageessan eenyurraa dabbal. Ijoolluma asirraa horiitumaa fi fiiduma inni waraabbate hunda. Viidiyoo waraabee maal viidiyoo gadhiise? Ee du'eetiin jira guyyaa qiyaamaa walagarraa deemeetiin jira nagatti ijee jira. Oo akkami dhiiroo dubbiin. Yoo inni akkas jeegaa shakkiidha yoo immoo kaa kana kaa ajanduma yoo uummanni beekaa godhe jechumaaf hin shakkee yoo inni akkas jeegaa Laa shakkiidha. wallaahi agendaa miti lakkee isumaatu fiduu waraabbatee duniyaa cubbuun guutamtu tana isin dhiiseetiin jiraate. Ah. Gaafa bakka dhugaatti wal agarreeyye. Haa rabbi khayrii haa godhume. Wanti isiin eessa jirti eessa jirta hangaatu ati? Hangaatu nama kana deemu Tolee, jirti duraanii. Mikaa'eliin jiraan. Ammaan tana loloo dhufee bakka intini agarre bilbila namarraan kaasanii namni wayii qo'amee bakka intini ni beekne jaanii hin jaan. Manni isaa booda Lokeeshina Mikaa'eli? Hangaatuu namni akkas sun yoo nama ati beektu hangaatuu namni sun yoo nama duraan beektu ta'uu baate galan deemin. hayyaa. Jala bakka san beekne siin jedhanii galan deemin nama fuulan beekne nama duraan maqaa isaan beekne gala. Amma akkam goonee barbaadaa na barra rakkoon. Yaasin Bakka hin danda'amu bar. lokeeshina nutti haa ergu. Lokeeshina mana isaa yoo qabaadhe dha. Mee yaasin ni girta as gala mee yaasin eenyu buusa kam buusa. Ati lookeeshinii utuu fudhate maal deemta? Yaasin keessaan erguuf lookeeshinii asirratti himuun ta'u dabban. Keessumaan Yoo erguuf. si gala jiraate yaasin ergi fi lokeeshina yoo qabaatte. Ana immoo soo deebitee tasin ajjaa. Haa deebtu isin ibboo deebuu qabdi. Nama biraa ilaallee namni biraa argine malee isin deebuu qabdi. Lookeeshina fudhattee waan deemuu jirtu na fakkaatu jira bara. Hangaatuu tiyya wanni si abdachiisaa wanni ati wanni ifa galaa yoo si fuuldura hin jiraanne shirji anaas hin jee makiinaa kanarraa osoo hin buune. Boolee tamii boolee bulbulaadha moo Mikaa'eli? Mikaa'eliyaan. Aboo Mikaa'el Finfinnee keessa namni nama barbaadee nama arguu danda'a. sa? Mana isaa beekan malee kamitti arguu danda'an abbaan fedhe arguu hin danda'u. Mana isaa nama namni beeku mana Nuuree. beeku dammoo silkiin kaasanii barra rakkoon. Bakka hanga shirjiin as hin jedhi isin deemni Aboo bakka ni obsaan gaafatu. kophaa mana hin galuu. Obsaan kophaa mana hin galuu naa mana nama sadii wajji mana galaa. Obboleessa Obsaa jechuun silaa Maammee Hamza maammee kan maqaan isaa. Maammee Hello. maammee obboleessa sanii maammee fi obboleessa obsaa obsaa Agartee? teekinooti hojii galanii jaan namni na bira jiru. eeywaa nam sadii faadhaan mana galanii kophaa miti. Bilbilli gara sanii ni Habibi dalagu wanta namni lagu taa'e murtii. hin kaasan beekaan laalan hin kaasinaa jee haa Bakka walitti akkas taanaan himanii hangatu jedhanii. shirji bakka jara kana dhiisuu irraa bakka. Deebi hangatu. Walanii maammeen maammeen kaaseeti dhaamse amma nama na bira jiru Ni dawwale. rafe. Okay. Aboo kun wallahi mana ana xaaxaa no. Maal jaan? Rafee jiraan isaa kan namni isaa kan rafee jira. Maal jaan hangatu? Akki jaan namni beeku kan irratti dawwalle mana isaaniitti hojii qamaan silkiin kaasuu jaan. Bakka shirji hangatu. Dhiisi shirji bakka deebi bira deebi. Na deebisi Deebi shirji. karaa mana keetii. Deebi. Hangatu deebiif duuba. Hangatu mana keessa deebi nas hin jee. As bira jechuun kutin. Aboo maammeen bilbila mucaa maammee obboleessi teeknoodhaa nama nama na bira jiru dawwalee fi kaaseeti dhaamse ammaan tana kaasee dhaamse. Wallahi. Hangatu deebi si jee ni deebi as bira hin kutin kalaas. Kaasee dhaamse deebi akka as deebi yoo waa jiraate Beekaa ni dubbatan ture. haati Beekaati bara. ajandaaf wanta jedhan. Okay akkas taanaan Ajandaadhaaf godhanii deebi. Silaa ka akka Ifin wanni ifin wanni ta'u Hamzaa sana waan takka ifin boodatti godhu yaaddamee billaa ta'a qoy. garuu Wanni Shirji kun kana hangatu booda shirji ta'a osoo qoy nas ergu. viidiyoon kun gal Garagala viidiyoon hangatu. kun galgala sa'aat Mee yaasin aga lallabaa Nure kana. Gin booda gizee wanni takka uumame ilaal. Nure Isin himeen bakka Nure abbaa ወደ ሰፈር ውሰደኝ ቅድም ያመጣኝ በሰፈር ማለት ነው። Oo murtii. ይቅርታ ግን እሺ ሄሎ Maayete viidiyoon murtii. kun galgala sa'aat akka gadhiifamee mi? Eh Viidiyoon ሄሎ isaa kun galgala sa'aat akka gadhiifamee mi? eh akkas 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 jedhan hin beekne garuu wanti viidiyoo nagara. Egaa gubbatti miidiyaa gubbatti sa'a Ah. lama dura jaan isaa bara. Kana jechuun toora sa'a afurii moo toora sa'a sadii kana gadhiisuu mala. isa አንግን gadhiifame ገራን miidiyaa ኪያፍና kanarratti sa'a ta'u Qoy mee amma silaa dubbii ta'e gabaabaa. kanuma Hangatu dura ati garagalte moo garagali? If duuba deebi. ኢፍቱ በገዴቤ ወላሂ ለዚም Bas ገራን bas ኩቹና ጃ nagal jijjiin girti hoggaati mana kee ol seente allaa hin cufaa dafee atumaa mana naa seeni ollaa deebi mana kee dubbii gabaabaa. Dafee hanga mana seerkuu hin cufu dafee mana seeni. Gin wallaahi laziin bismillaahi namni lubbuun numa haa jiraatu. Oromoon tun isin nama dhiisaa namni akkuma fedhe ta'ee haa jiraatu. Bakka ilmi namaa haa jiraatu aboo. Wallaahi dhiisaa ilma namaa. Bismillaahi. Kokkee irra lubbuun nama hin dhaabbatin akkanatti. Maali boo? Wayi. Odoo ati manaan bahin booda dhiisee turre nuti. Maal ni beektaa? Odoo nii fi bikkattoon beekne amma namni lookeeshina sii kan najoo tokko sii kasii kan hin jiru. Kanaafuu booda deebi'i. Didaan didaan Yeroo yaasin warootu ni beekaan isaa lookeeshina osoo maaliif naa erguu dida. Boo wallaahi laziim namni kun immoo bismillaahi. Ana ammoo waan na gubu jiru nama mucaa kana qabu hidha qabna joo haa deemu joo malee kan qabna joo nama Bee isa barbaadaa jiru kunis wacii baasaa jira. Maame. Amma wanti faraan baddeesaa Laffaatti tokko afur amma dawwalu jiraaf amma isaan naa bilbilee mee qoya isarraa isni hubanna. Faraan baddee okay. Fara eemee. Taaziyaa Mee dawwalu isaa jiraaf mee isarraa isni hubanna waan jiru. harargee jirti. Mee yoo faraan dubbii adda baafate. Okay, man Hamzaan bakka inni galu ni beektaa duuba Hamzaa bar waatee jeetiin bara asii gadi gad deemu jira magaalaa keessa raayidii fudhadhee yaa'u gisee dhibban sirra dawwale. Obboleessa obsaan narra bilbile taaziyaa jirraa yoo jira. Laa odurra godhe michoo kunoo. Taasisaa maal? Dubaan Taaziyaa deemo. jirtan. Lakki borooda makiinaan hin dhoyne nama. Baroodaa Maa deemte. wallahi isaa jira. Maammeen tasaa eenyu jira Yaasin? Maameen na dubbisu jiraate dhaggeeffadhaa. Yaasin maal jette Yaasin? Hamzaa barbaade Hamzaanitiin manaa ba'ee. An dhugaan seenee beeytee. Sirra dawwalee sirra dawwalee nu ammaan tana boolee Mikaa'eliin jira bakka inni jiru hoo beeyte lookeeshina keessaa na ergi maammee keenya dhaqeetti ilaala. Silkiin jalaan kaase nuti dawwaluma jirra nuti hararge jirra wallaahi Obsaan hoo biran jiru. wajji jirra naaf obsaan as jirra. Okay, mana duba mana akkamittiin beekee dhaqee mana keessa laalaree mucaa kana. Mana beekuu hin dandeettu haa lookeeshina si erge malee. Lookeeshina naa ergiti mee irra gattu qeetiin gaa deemeetiin mana dhaqee ilaala malee duba akkami qalbiin nu intini nu taati. Inni kophaa mana jira. Hamzaan moo Ee viidiyoo isaa garraan bar nuti fiifoorra dabalu jira silkiin isaa nu jalaan kaasu onlaayinii irra illee hin jiru. haa Ittuma dabalu jira nuti illee asumaa cinqamu jira nuti hararge jirra wallaahi qaban qabnu fiiduu miti. Mee duuba amma duba obsaa mee teeknootu isa bira jira. lookeeshina naa ergite hayyee lookeeshina saniin hin dhaqee ilaalaati. Obsaa teeknootu isa bira jira silaa. Haa? Laaleetiin si erge jee lookeeshinii abshir. Aara bismillah yoo dhugaa rabbiitiin dhugaan biran jiraanne wallaahi lazim nama dabbarasii galee miti. Wallaahi billaa hin jirru. Wallaahi billaa bira hin jirru. Bakka mucaan kun waan takka yoo ta'e wallaahi lazim Oromoo tanarraa gadi hin buunu. Inti maal jechuudha? Abshir abshir ayyee. Hayyee intinii naa godhi location location mee naa ergiiti. WhatsAppiin WhatsAppiin heloo naan jee WhatsAppiin heloo. WhatsAppiidhaan heloo siin jiru. Hayyee location naa ergiti WhatsAppiin heloo siin jaalaqeetii mana ilaala. Bismillaahi magaalaa kana keessa wal quban qabnu akkana kopha kophaa galla akkanuma wal dhaba namni. Okay ayyaa. Mee okay ayyee. Ammoo hangaatu hangaatu silaa waan taate bareedaa natti fakkaata. Eh? Misnagaa mee caffee raammisnagaa. Lakkii bara ammoo wanni naan galiin takka. ይቅርታ እሺ እንትን አስብበያሉ ሲከፍላሉ እሺ Hangaatu ati eenyu walii dawwalte amma? Hangaatu obboleessa deebii obsa gara mana deebii. Mana deebii obboleessa hangaatu obsa mana deebii. Obboleessa Mana obsaa deebii kun dhaqee obboleessa obsaa gorfaa mana deebii teeknooti. hangaatu. Hangaatu na Badhaasaa deemtu dhageessaa. mana deebii hangaatu mana keessatti. Murtii ኦኬ guutuu abbaa kee hin barbaanne makiinaa ni qaba. Murtii guutuu kee barbaadu qaba. Dhaggeeffadhu hangee mana deebiiti. Murtii guutoonis kaa dubbii tana osoo adda hin baafanne bara. Murtii Amma guutuu laal magaalaa isiin keessa isiin wacii baasaa ni jirti barbaada namni oduu. meeqa achii Barbaadu wacii qaba. baasaa jira Barbaadu qaba. namni biraalleen achii raayit qabatee Seenaan sooraa seenaan jira. Meeqa barbaadu. oolchite? አሜን Murtii guutuu Murtii yoo mana guutoon isaa ka'ee beeku mana isaa mana barbaaduudhaafis isaa hin beeku dubbii yoo tana jedhan silaa beekee bareeda haga ture. ta'ellee Gaarii ta'u adda barbaadu qabdu baafachuu qabu. obboleessa keeti. Gurbaan kun Aboo mana mana jira isaatii miti reefu an nama hospitaala isaa jira waliin jiraatu jaaniini hin beeku. Laali reefu hospitaala jira jaaniini. badhaasa ክርስቲያን ዴ Gurbaan kunis beenziilatti Beektaa naqatee deemaa yoo kiyya. nama namni mee magaalaa keessa walaa dhageenyuti magaalaan tun dhiifama murtii kutakka magaalaan takka sagalee dhiyeeni jirtimi tahiddii keessa darbanii nama barbaadan magaalaa Finfinneeti. ምን akkama abbaa kiyyaatiin godha duuba yaa rabbii kiyya sagaleen tiyya jirtu badhaasa Jirti diinaa ol. Akkumatti isinii barreessaatiin ture jalatti reefu osoo hin seenin durayii. Obsaadhaa fi maammeen akka harargee jiran akka isa bira hin jirre naaf himamee ture. Ammallee gartee karaa dheeraa amma asirratti isin deemaa jirtan kana caala namni hoggu takka Hamzaadhaan addan ba'ane gabaabatti Faraan Dirreeti. Faraan Dirree galgala kana na bira dhufeeti qarshii 80,000 na biraa fudhatee na biraa kutee naan jee. Osoo if ajjeesuu deeme maallaqa sana na biraa fudhatu naan jee. Isin galee amma bara osuma isin haasoo jirtanii. Okay, hangaluu duuba. Karaa dheeraa amma deemaa jirtan kanarra faraan silaa barbaaddani. Karaa gabaabaa እኮ Karaan መኪና qunnamuu. ቤት እንዳበሱት በቃ ወደ ቤት እንሂድ። በእናትህ እንደ ወላሂ ምንድን ነው ይቅርታ። እሺ አባቴ። Badhaasa. WhatsApp keessa argan jiru. Dubbii ati reefu dubbatte irratti seenaa minaamin jetteen si. Akkas taanaan dubaree diinaa olati faraan irratti nu bilbila. Faraan irratti Karaan bilbilee bare. dawwalamee silkiin kaasu jaan maal be? Faraan irra bilbila isaan eegaa mana isaa faraanis ni beeka walis saahiba ani isaan siin jiru jiraadhu. Faraan faraan dirree kun faraan haramayaati mire. Lakkii faraan dirreeti. Bilbila isaanii Itti qaba. farree maa jette? Awwa dhageeffadha dhageeffadha guutaa ka faraan waan isin jiru. Faraan Anaa okay bilbila ayya ayya Dhageeffadha faraan dhageeffadha dhaggeeffadha. itti farree. Ayya. Atummaan ittiin rakkoon qabu jaaloo kiyya. Akki ja'an akki ja'an akki ja'an manni isaa cufaadha inni mana hin jiru nama mana beekutti ergee manni isaa cufaadha. Manni isaa cufaadha ja'an mana hin jiru inni. Akkas jee laal faraan. Farre akkami jira? Hamzaan galgala kan si bira dhufee maallaqa fudhatee deeme. Guyyaadha kan. Okay, mana isaanii beektaati? Eessa manni isaa sun dhayitee ilaaluu dandeessaa please? Caalumaan ta'u jee. Jechuun nu yoo beekta nuti mana isaas hin beeknu nama inni hojii deemu jirus hin beeknu. Manni isaa teedii baaree. Teedii baaree. Kondominiyeemii. Homaan ta'u olii isaa murtii guutuu homdaan waan ta'u lafa dhufa. Murtii mana isaa keessaa yoo ta'e malee online irra public. Nin beeka gaa Oromoon asumarraa hoo hoo jettee akkuma ajandaa uumteetuma gurgura. Dhiisiree mana isaa keessa mana Wanti kun garuu akka dhugatti lubbuun safaatu yoo ajandaa ta'e haa murtii. Wallahi No no mana isaa bikka ta'e himuu qaban. Gurbaan kun amma wanni biraa wanni fedhe ajandaa ta'uu mala. Yoo ta'es piraankis jedhu mala. Akkuma fedhettuu hin naffa'u gartee. No. Muudiin qabu dhuguman si himaati. Amma gurbaan Akka jedhutti mi'a. Hangaatu WhatsApp ilaaleeti. Murtii. WhatsApp ilaalee lakkoofsa Maaliif irra akka jiru gaafadhe bar mucaan nin beekaa naaf beekaa waa takka hin ta'u. Manaa himuu qabu. Murtii bar dheengadda osoo laaqana osoo WhatsApp nyaachuu jiru namni meeqaan na sodaachisu jira shugguxii hundalatti erganii nu biratti miseejii nu hin garsiifne inni. Murtii asirratti maa public mana isaa maaliif Maaliif ol gadi hin gootan? baasin namoota akkas isa godhu sana? Nam meeqa osoo laaqana hojii nyaachuu Yaasin. Yaasin Yaasin dubbiin xumuri. Amma dura neetworkiin kiyya akka tokko Edda geessanii? Ati isaa hayila akka irra cufu jiru kun. Na dhageessanii? Ni dhaga'ama ni Jara dhaga'ama keenya sorry biyya ni keenya dhaga'ama. bakka nuti jirru halkan walakkaa sa'a 7:30 jirraa mee nagaan bulaa yaaboo. Michoo manatti haa galtu mana gali jaan. Ati immoo wanta isaa online irratti baasuun qabdu. Ammas laa deemuu qabu isiidha si malee murtii guutuu. Wanta Amma isaa lakki online irra baasuun. A'aa murtii deemuu qabaa fi amaluu abaluu Waan deemuu kam qabaas jechuu hin dandeenyu beektaa dhimmi dhimma online guddaa irratti maal ta'e baasuun hin qabdu maal? Hangaatu deemtee Amma badhaasa dhaga'i badhaasa. murtiin Badoo manni isaadhaa kan jiraatu Deebuu jirti. Adaamaadha. Masuut koo gudak hangaatuun gara mana si deebitee mi? Hamza raan ibsa jira jee. Badhaasa maal Hangaatuun jette manatti saali? galtu Allah irraa inni baawuli nagaa. Dubbii adda baafattee saniifuu kijiba Maal inni adda baafadha gurbaan? Badhaasa ati barbaade mana baradhu. Ati mana kijiba baradhu inni barbaade adda badhaasa baafatu nama itti ergi. Online irraas online irrallee ni jira. Hin dubbatu online irraas ni jira garuu hin dubbatu bilbilli isaa kaan Ni cufaadha. jira ni jira aboo gurbaan lubbuun jira adii sirraa balaa ta'uu jira. Kalas. Online irra jira. Mucaan kamuu jira zanaa jee Ni isaa jira irra online maal irra taate? yeroo Maaltu ta'e itti mirqaanu murtii jira maaltu itti ta'e mirqaanu jira yoo fedhe asoo keenya Yoo kana. akkas ta'e Garuu dubbii gaa kana akkatti gartee mataa nuun uwwisee kaayoo fedhe live Badhaasa live badhaasa Lakki badhaasa sanii naa miti. barbaadu dhiisa. bu'aaraa Dhageeffadhu murtii murtii dhageeffadhu murtii yoo dhuga lubbuun jiraatee nu laalaa jiraatee lafaatii muccoon tun lafaate hunda taa'ee itti qabuu jiraate rabbiin isa gaafatanii gaafanu. Intala lalaa sa'a 8n halkan kaatee barbaachisaa mana sii ulaa cuftee baate moo? Wallahi turuu nama geessiif. Oolaa kana. Galgalaan isin himne yaa akhi namni namni akkana nif Jee viidiyoo waraabee gadhiise silaa. Tigistii godheefi jira isiidhaaf dubbatee inni. No, an teegistii humaan an goone lakki viidiyoo poostii godhe san minaan malee. Bakka deebi lubbuu deebi'ati. Deebi fayyaa ta'e garuu galatoon. Qoqooma kee baga nu mul'iftee. Mana cufin michoo naa galtu. Michoo naa galtu dabbal mana cufin. Michoo manatti haa Hange deebi'u. WhatsApp keenya. Waan badhaasa mana banatee haa barbaadu. Yaasin Oroo wanni godha. Hamzaa Shee Jaabir ol galchaa mee Tiktookii Ibrahim Jamaal jiru kana ilaalamee akka warri mootota qabdan. Ibrahim Jamaal haa sargeen jira fa'a. Obsaa teeknoo dadda wallaa qoyaa guuta kamee. Dubbii nama toltee ho'i. Obsaan wanta jiraa siin jiru jiran irrattis. Boroda. Hin kaasu bar. Obsaan itti dawwalee. TikTok Ibrahim Jamal jiru kana na gastii keessaa naa galchii badhaasa. Eh gastii keessaa na barbaada. Alaikum salaam. Ustaaz Hamza welcome. Obsaan dubbiseen jira. Obsaan wal biran jiranii Dubbiftee jirtaa? Obsaan taasiyaadhaaf kutee ijoollee takka ta ganda san jirtu dubbise. Mana isaa Karaa illee jirru kun. dhaqanii mana isaa hoggaa dhaqan manni isaa qulfii jira. Manni isaa qulfii jira jechuun gama gadii ijoollee ganda ollaa takka laalla jedhaniiti gakkutanii ijoollee ammallee barbaadaatuma jirti. Ammoo namni keenya wanni takka wanni takka ta beekuu qabu jara keenya. Hangaatu hangasuu mute godhame. Hangaatu mute godhee dhongasuu Ibrahim Jamaal ka jedhu hajiiru mannaa tiktookiin hin dalagu. Takka takkaan si galchuu hin danda'u. Gasti ergadhu. Okay ustaaz ayyattu fa'a. Akkasitti nama ganda fooqii isa cinaa galu san mana dhaqee ilaali jennaan mana hoggaa dhaqee ilaalu manni ifaan dhaamaadha. Tirifnilleen dhaamaadha. Mannilleen cufaadha sii galee. Ganda ollaa ka gadii kanaa laala jee kutee ganda ollaa sanillee hoggaa dhaqan haga ammaa naaf hin deebisne obsaan ammoo wal bira hin jiran obsaan taasiyaa wayiitii fi karaa biyyaa gad bu'e. Tanaaf namni keenya irra guddaan hin beeku an waan akka du'a walii fadhuu fi ammallee beekaa jara keenya bakka du'aa tanatti shayxaaninis nama waswaasaa quba qabaadha. Wallaahi wallaahi nuti immoo akka safaa xallaallaa miti. Shayxaanni aboo ati dhiiraa gabbaa ta'e takkaa jirtu kana jettee yoo amma booda gartee fuula namaa dura deebite dhiirummaa sirraa badaa'eef kuchiisii namaan jaasii galee. Dalagaan shayxaanaa waan akkanaati. Waan miciyoon san goote ati godhuu dadhabdaa siin jaasii galee. Tanaaf shayxaanilleen keessatti nama ariya waan taateef jecha please hoggaa namni waan akka